sagantaan kun kaayyuusaa qooda waldaan kiristiyaanaa aadaa oromoo jiraachisuudhaaf yookiin eeguudhaaf gumaachitee amantoonni akka baraniif akkasumaanis warreen amannees isa kan akka baraniifidha. Namoonni baay'een garmalee hubachuudhaan waldaan kiristiyaanaa akka waan aadaa balleessituuf tuffattuutti lakkaa'u. Garuu seenaa keessatti gara boodaatti deebinee yoo laallee qooda waldaan kiristiyaanaa seenaa jiraachisuudhaaf gumaachitee yookiin aadaa jiraachisuudhaaf gumaachitee guddaa ta'uusaa hubanna. Keenya, Gaaddisa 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 Keenya,